Maqaan keenyudha, eessarraa dhuftee, maal immoo dhugaa baata? Maqaan koo Dirribee Asaffaadha. Dirribee Asaffaa, ishee. Kan inni dhufe Wallagga Lixaa Gimbiidha. Wanti Waaqayyo naa godhe guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko mucaqayyaa sanan ta'a, karaa hojiin as mure dugda duubaan jira, nan galan jedhan galu, nan galan jedhan galu. Isaa booda dugda duuba sana na waamtanii, qamisii diimataa tokko uffadhaa kottu naan jettanii, gaafan galagalu sinuma naan jettan. Gammadaan dhufee, maal yaaddaa naan jedhanii, waan baay'ee yaada garuu dhaabadhee waan ta'e yaadu tokko yaade. Maal yaadda jennaan, ani haadha koo mana ijaaruu barbaada garuu hin dandeenye jedheen. Naani haati koo mana citaa keessa jiraattiin jedheen, abbaan keenya xinnummaa ture dhiisee deeme, hin beeku anis. Haati koo immoo qofa mashina guddiftee. Torban sana keessa na dhukkuba ture, naa bilbiltee, jarri tokko mana keenya biraa mana qorqorroo ijaaru. Isaan booda naa bilbiltee, "Dirribee, ana duwwaa mana citaa keessatti hafeem," naan jette. Siloo na dhukkuba, bakka nan bu'ee hojii deemuu hin dandeenye jechuudha. Warri ollaa keessanii mana qorqorroo ijaarratan. Ishee duwwaadha kan keessatti hafe jechuudha. "Dhiisati, Waaqayyo biraan fidaan ijaarraan," jedheen, "baahanaan," jette. "Dhiisati," jedheen. Isaa hojiin deeme, baay'ee na dhukkubaan deeme, nan gadde. Gaafan gaddaa deemu, bakka isa dhufu sana, yeroo as ba'u sana, kottu bakka mana ijaaruun barbaadan jedheen, "Ijaartan, nan ijaaraan," jedheen. "Haati kee mana citaa keessa jiraatti," naan jedheen. Xinnummaa kooti kaasee manuma citaa arge. Isa hundumtiyyuu yeroo bokkaa roobu qorqorroon saba boorsu manuma keenyatti gayyaa gaduu yaa bakka aaraafuma mana keenya keessa hin taane. Isa Addis Ababaa kanan ture, mana namaa jiraataan ture, nan ijaara hin dandeenye, bakka birri 400 taara, 600 taara, waan tokko naan mijanne jechuudha. Gaafan galu gaddaan gale, namoonni baay'ee mana ijaarti, isaan garuu hin dandeenye. Isa calluma jedhanii bakka gaafa sana sana sii galu sanatti dubbatame. Addanatti namoonni gaafa karaa kanarra deemu hadaaddii koo rukutata. "Nan ijaara, nan ijaara, ijaara." Ayilaandii gurgurachaa, "Nan ijaara, nan ijaara." Harka bal'ifadhu. Qorqorroo duwwaa mini, barana viillaa ijaarta, fuudhina harkaa maqaa Yesuusiin. Ah, mee warri haadha keessan bareechuu barbaaddan, humna maqaa Yesuusiin barri kun utuu keessaan dhumiin siif haa ta'u. Isaaniin mucaa goddanyaa kooti garaatti baattee dhukkubsatteetti, fiigaa mana ishee dhaqee banii ani ta'e, "Naa gammadi," wennaa "Maal argattee?" naan jette. "Qoy dura naa gammadiin," jedhe. "Maal?" naan, "Waldaa sanatti mana ijaarta," naan jedhe. "Nan ijaara baa," naan jette. "Dhugaan," jedhe. "Maaliin ijaarta?" Abaa cadaa jechuudha, isheen baay'attu moo maal jechuudha? Hin dandeessu jechuu jedha. Dandeessu jechuudha. Warra baas jettu, caas jettu, daas jettu, የኛ ነገር ይሆናል አይቀርም። Say loud happy amen. Waldaa kana dhuftee beektaa dhufte moo karaa deemtaatti gorte moo mee akkamitti dhufte? Ay, yeroo gajjallaan hirmaadhan ture. Okay, eshi. Addaatti garuu gaafa sana dhabe. Eshi. Isaa bakka isheen jabaadhu naan jette, "Maalii ijaarta mootti yaaddennaa?" "Quuqubeen gala," jedhe. "Meeqaatte?" "2,000," jedhe. "Mindaa meeqa nyaattaa?" naan jette. "Haa ta'u, dhiisatiin," jedheen. "Ana gabuu koo jiraadhe haala kun mana ni ijaaraan," jedheen. Eshi. "Na dhiisisiin ta'u," naan jette. "Mana haadhaan," jedheen. Quuqubee ijoollee walitti funaannadhee nama sagal taane, kuma kumaan jechuudha. Ixaa tokko ittiin dabalame, 2,000 hin galee jechuudha. Naani ji'a 3 namni keessa naa kennanii naa ga'uu dide. Isa boodaan taa'ee gadhee inni naa ba'ee, gaafa ani achi bilbilee haadha kootiin muka kalachiise, naa maala xiqqeessi dubbadhu, nama na bira jiraa nutti kolfuudhaan jedhe. Maalo maalo, amazing by the way. "Xiqqeessi dubbadhu, namni dura gaa boru nutti kolfaa, dhiisi, waan inni kennu hin dandeenye achumatti fiinaa," jetteen. "Ati muka barbaadi meen," jedheen. "Wayyoo," jetteen. Isaan booda muka barbaaddeen naani namicha tokko gaafatteen naani "Natsaan sii kenna," jedheen. "Natsaan sii kenna," naan jedhetteen. Bara Waaqayyo namaa ka'u isa marzii sii baatutu karaatti nama taatu yaada. Barana Waaqayyo siif haa ka'u. Jabeessaa, mee "Waaqayyo naa ka'a" jedha ayyaati. Waaw. Natsaan sii kennaa deem. "Natsaan sii kenna," leenjisi siif ta'e, bakka adaboo baradhu, birri amma hin dandeenye ergaan jedheen naani. Gaafa namicha tokko gaafadhu, "Gidi biyyaan eefalanna," naan jedheen. "Ishin," jedheen. Gidi biyyaan jechuun jechuudha. Adaboo jechuudha. Daboo yaane. Isaa booda "Misaa keenya of dandeenya," naan jedhan itteen. Isheen Misa sun maanni Kottu rakkinatti bara dheeraa ilaalte jibbite ganama kana Waaqayyo nurraa kaasa. Yoo inni nurraa kaasa harka bal'ifadhaati. Sagalee jabana rakkina ilaalee jibbe sana jedhaa. Waaqayyo jedhaa. Yoo inni narraa kaasattan mataa keedhaa isin barbaadu jedhaan rakkinaan. Ati dhalattee mana citaa ilaalaa guddattee gasana garuu Waaqayyo mana ijaartee dhuftee dhugaa baata siin jedhe. Eshi misaa yoo dandeenyadhaan. Misaaf dandeenyaan birrii amma danda'an birrii 1000 ergee fi iraati isaanii galgalaan hojjettee fi nyaatanii galan. Isaan booda muka bakka muka hin qabnu turre nu jechuudha. Muka sun hundumtuu natsaa siidhaan mucaan kee kana jabaattee si ijaartetti hin jedhanii natsaa kennuufitti kaanii haalli qorqorroo baay'ee olkeera, baalleen tokko 650 galee jechuudha. Gaafa bilbilee gaafa 650 naan jedhanii bakka birrii isaa mana ergee jechuudha. Gaafa ergee abbaan qorqorroo sunii gaafa birrii dabarsuu fedhanii nama akkas akkasiitu ijaaru fedhannaan birrii 20 20 irraa kaaseera naan jedheen. Birrii kan birrii irraa argu birrii 200 tufa maazeriidha. Garuu birrii 1200 tafee jechuudha. Isheedha. Isaan booda immoo nuyi gimbii keessaa dongoroodha gaxarii isaatii jechuudha, sa'aatii tokko deemama. Ijoolleen akka itti qorqorroo dhaqanii fuudhan hin qabanii, haalli karaa sodaachisaa yoo ta'ee fi gaafa isheen gaarii nan kiraasettu gaarii ani 700n iyyuu hin fe'ee odhen amirri ishee irraa haftee biyyuu nan gammada, ishee munaa ittiin bitadheette. Maaliif akkas ta'e naan bakka 700 gadi hin fe'ee odhen naan bakka anis Waaqayyo waan jaallate godhu kaffalii hin jedheen. Gaafa isheen gurbaa sana kadhattee dhaqee qorqorroo fi lafa sa'aatii tokko walakkaa fi eegeessu irraa buuftee fi bakka birrii 700 laacheetu dhiyeetu isin ijaaran dirribee dhennaan ishee maddee turte bonna eennaan birrii 150 naa kennaa inni birrii 700. Jira kaa Yesuus. Barana rakkina sirratti hin dabalanii, eebba sirratti dabalanii. Balo ishi. Ishi. Balo dhumaasti. Ishi. Naani bakka buna dhugi iddoo naa fiddeennaan an buna sin dhugu, Waaqayyo mucattii mudachaa eebbisu birrii 150 naa kennaan. Gaafa qorqorroo sana fe'an iyyuu baalleen lama duukaa tirfii fe'ame. Yeroo deebisaniif hin barbaadu deebisaa hin jedhanis. Yoo fedha isaa ta'e ani iyyuu hanqatee yookaan itti dabaluu hin danda'a dhiisan baallee lama deebisaniif akkuma jedhee baallee lama hanqatee immoo binne jechuudha. Isaa bakka gaafa isheen haalli tokko tokko jira, haalli gabaa baay'ee ol ka'ee bakka qorqorroo baallee 30 bitee sun. Baallee 30 gaafa bitu gaafa ijaarsa isaatii namoota gaafa isheen qaqqalattu biyyi lafaa guutummaan mana ijaarsatu hin taane inni kaan hin boo'anii, inni kaan hin bilchaanii, bakka akka namaan godhanii mataan kun urgufame. Lafa hojiitti nan hojjedha malee wanta hin godhu tokko iyyuu hin beeku. Gaafa biyya Mee hojiin kee maalidha? Industiriin hojjedha. Industirii masii moo? Isheen tasuma hojjedha. Hojjette. Amma haadha keef mana ijaarte xumurtee dhuga baatee dhufte. Amma isheedhaa fi torban 3 kamsa dheengaddaa manni ijaaramee itti dacha'anii torbee dheengaddaa maraganii isheen fataatti keessa taa'aa bakka. ፈታ ነው ዛሬ ከዛሬ ቀን በኋላ ሃሌሉያ። Atis ፈታ jetta, haadhi si deesses rakkinaan hin jiraattu, ፈታ jetti. Nama siraatiin ay ፈታ jedhanii. Tokko haaloo irraa qaba fakkaataa jira. Okay, amma manni ijaaramee maragame isa dur bokka yaaddaan dhimmuu yaaddaan sun hin hafee Ni nafe. aarri mana keessa naanna'u hin hafee. Ni nafe malee. Gaafa sana bilbilanii ay koshiinaa kana boyyaa jennaan bara kee koshiinaa sana humuu waqqarra jireenna. Ay mucaa cimtu naan jedhan, dhugaadha, sagalee isaanii naman takkaan dhagee hin beekne haala mana sanaanii haati kokkoon jedhee haadha hiyyeessaadha sababa ta'eef hundumtiyyuu bakka inni kaan eebbisa ani waan jechaan dhabee Waaqayyoon immoo isa gaafa dubbatteen irraanfatiin jechaan deema. Baay'ee Waaqayyoon kadhataa ture, yoo wanti nuyi fadhee kadhate baay'een kadhadha, isheen achi baay'ee kadhatti, namni jabaadhu naan jedhu tokko jiru. Haatumti kun isheen birriitti ergu birrii ergitti malee jabaadhu bakka naan hin jettu, guyyaa tokko birrii ma ergi naan jette, ani immoo birrii lama booda ergu hin qabu. Namni tokko obbolaan abbaa kootii waan isaan nu daniif hin beeku, gaafa kana kan jammaree bakka. Si midhanii mana ilaalu bakka qofaama koo jabaadhe, Waaqayyo nu gargaare, haadha koo mana ijaare, kunoo galataaf fuula keessan duran dhaabadha, Waaqayyo naa galateeffadha. Waaqayyo si haa eebbisu, eebbifamii. Isa kanas gammadi, gaaf tokko immoo nama hojjaa si caalu si laata Yesuusi. Dhuguma. Ameen. Haasaa arti fakkaata. Jalqabdeetta? Bakka hin xumurame hin mataa. Si galee qabadhu. Hojja si caalaa xiqqoo magaalaa bakka lafee qaba. Yoo dhufes gittirraadha. Taayiraadhaan harkatti qabaati. Hin amantaa? Asii gammaddaa zarmaan zarii keetu gammada. Amiin jedha amantiidhaan.